Sa'aatii 3 guutuu ana keessaan baane. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhee Jiituu Magariituu Oromiyaa keessatti barnoota koollee kutaa 1 jalqabeen haga kutaa 6 qofaatti maatii koo biratti baradhe. Sababiin fedhii barnoota addaan kutuu immoo kanuma kiyyadha. Ani ijoollummaa makootii kaasee baradheen hamma xumuraatti eebbifamuu otoo hin taane kaayyoon koo umriin koo biyya hambaa deemuu sa'aatii nageessisetti gara biyya hambaa deemeen maatii koo jijjiireen ofis jijjiiruun abjuu koo ishee ganamaa ture. Sababiin isaa immoo obboloonni haadha koo ijoollee isaanii geessisan ijoolleen isaanii akkuma umriin isaanii biyya hambaa deemuuf ga'een barnoota addaan kutanii gara biyya hambaatti erguun haadha isaaniitiif waan isheen barbaaddu gochuufiin jireenya gaarii bareedaa ta'ee maatiin guutuun obbolaan dabalatee akka jiraataniitiif sababii ta'aniiru. Anis dubartii hangafaa tokkitti ta'een mana haadha koo keessatti waan hin dhaladheef abjuun kaayyoon koo haadha koo boquu ishee ol qabu qixxee obboleettii ishee taasisuu ture. Kunis naaf milkaa'ee kutaa 6ffaa akkuman xumureen gandarraa umriin sobaa naaf barreeffame geesseetti jedhameen piroosesii na jalqabsiisanii viizaan koollee baatii gabaabaa keessatti dafee naaf deebi'ee gara biyya hambaatti imala koo raawwadhe. Kaayyoon koo hojjedhee jijjiiramee boquu haadha kiyyaa ol qabu uffata abbaa koo waggaa hedduudhaaf hin jijjiiramne anaa fi obboloota koo guddisuuf jedhee of dagate sana yaadachiisuudha mitire na itti hin ulfaanne baatii 3 guuteen maallaqan argadhu haadha koof maatii koof erguun jalqabe. Sana qofaa otoo hin taane uffatallee biteen roottootti naqeen ijoollee gara biyyaatti galan kadhachuun karaa isaanii maatii koollee daaranan baasan ture. Biyyi hambaa yookiin immoo manni arabaa mana namatti tolu manatti boqotan manatti hojjetanii eebbifaman manatti nama garaa gahanii miti. Haa ta'uutii garuu biyyi arabaa manni maadaamii manatti maatii hiyyeessaaf madda galii ta'u boquu ofii gadi qabachuun manatti boquu maatii ofii olitti qaban mana miskiinotaati. Dhugaan dubbadhe yoo ta'e anaaf manni arabaa mananitti ija koo banadhe umriin koo guddachaa dhufe ofin arge ofin bare maatii koo haadhaaf abbaa koo obbolaa koofin ta'e waaqaa gaditti mana jireenya koo jijjiiredha. Maadaamiin koo natti ori'uu natti dheekkamuu nyaata hojii irra deebiin na hojjechiisuu miti dullaadhaan illee gadi qabdee na reebdi rifeensa koollee narraa cirti. Haa ta'uutii garuu danda'een obseen jiraachuun koo ishumaafillee raajii ta'ee booddeetti yeroo abbaan manaan ishee sababa amala isheetiif ishee hiikee gaa'ela gara biraa dhaabbatu na gaddisiistee bakka miindaa naaf kanfaluu hin dandeenyettirree ishee waliin mana ishee keessaa waantan jiraadheef waggaa 1 guutuu miindaa koo hir'iseen waliin jiraadheen booddee garuu qabeenyi ishee siramee fi gaa'ela gara biraa yeroo dhaabbattu anaan fira mataa ishee na godhattee maallaqa naaf hin kanfalles ta'e maallaqa narraatii hir'ate al takkaatti naaf kennuun booddee gatiin ani ishee waliin dadhabillee dubartii naaf kanfaltedha. Mana tokko keessa waggaa 8 takkaafuu otuu gara biyya kootti hin galiin waliinan jiraadhe. Kaanillee miti carraa akka hiriyoota koo manaa bahee baduu guddaa yookiin immoo bal'aallee nan qaban ture. Haa ta'uutii garuu maadaamii kiyyaan akka haadha koo lammataatti ilaalaam booddeerra isheenis akka dhala isheetti akka obboleettii isheetti na ilaalti. Waggaa 8 hojjedheen umriin koo waggaa 23 yeroo guutu maatiin kiyyas jaalalleen yeroo sanan qabadhes galte malee jedhanii yeroo na rakkisan maadaamiin koo fira ishee kan baadiyyaa sammuudhaan illee xiqqoo tuqamaa ta'e itti heerumiitii waliin jiraadhu
ulfaadhu ana sumatti wanta si barbaachisu siifan guutaa jetteellee na kadhattee jennaan nan dideeraam. Sababiin isaa immoo isaan waliin jiraachuuf dirqama amantaa koo jijjiiruun qaba. Amantaa kiyya kan hin jijjiire uffannaa fi maqaa kiyyaan malee laphee kiyyaatiin gonkumaa hin jijjiirreem. Kanas akkanarratti hin barreef tooftaawwan hedduudhaan isheenan guyyumsaa. Dhumarratti nagaha jedheen akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 2006 biyya hambaatii gara Itoophiyaatti hin deebi'eem. Jireenya maatii koo miti obboloota koollee hunda isaanii bakka qabsiiseeraam. Mataa kiyyaafillee itti yaadeen nan hojjedha kana jedheen karoorsee dhufeen leenjii yookiin immoo barnoota barbaachisu gara magaalaa Finfinnee deemeen baradheen meeshaawwan na barbaachisu guuttadheen biyyatti fudhee galeem. Magaalli nani keessa jiraadhu magaala godinaati. Magaala baay'ee guddoodha. Har'allee magaaluma kana keessatti dalagee jiraachaa waan hin jiruuf maqaa magaala kanaallee dhahuun eenyu akkan ta'e namoota muraasaaf salphaati akka na baranni taasisaam. Jaalallee koo waliin waggaa 4 jaalalaan waliin turreem. Anis isa jaalladheera innis na jaallateeraam. Ofii dalagaan isaa waajjira mootummaa keessatti konkolaachisaadhaam. Aanga'oota mootummaa godinaa waliin oolaam. Darbee immoo gara Oromiyaa fi gara federaalaa dhimmoota garaagaraatiif isaan fiduun Finfinnee fi magaala keenya gidduu socho'aam. Maarree isa waliin waggaa 4 erga turree boodaam yeroon ani gara biyyaatti deebi'u jaarsa ergee cidha baay'ee ajaa'ibaa fi hawwataa ta'een na fuudhee mana isaatti na galfate. Kanaan tokko jedheen gaa'ela ijaarradheen kabaja durbummaa koo waliin abbaa manaa koo waliin jiraachuun eegaleem. Haa ta'uutii garuu jalqabuma gaa'ela waliin dhaabbannetti anaa fi abbaa manaa koo gidduutti qorumsi guddaan karaa maatii isaa nu mudatee ture. Innis maalaabbee dubartii si hangaftu fuute moo jechuun irratti ka'u ture. Anaa fi isa gidduu garaagarummaan waggaa 5 jiraatus haa ta'uutii garuu haadha isaatti heerume jechuun abbaa manaa kootiin ni aarsa ture. Innis yeruma ijoollummaa koo na beeka. Anis nama jakoorraa fagoo hin turre. Kabaja kiyya waliin na argachuu isaatti ofitti na qabe malee akka qabsoo maatii fi hiriyoota isaatti dubbiin ganamaan garantaanitti deema ture. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e anis fuuli koo fuula nama umrii kiyyaatiin qixxee gonkumaa hin fakkaadhu. Sababiin isaa immoo hojiirraatiin dhufe. Waggaa 8 guutuu boqonnaa malee hojjedheetaniin gara biyyaatti galeem. Booddee irratti garuu yeroon manuma keessatti akka dubartiitti yeroo ofiif kenneen of kunuunsuun jalqabu bifti koo ijoollummaa natti deebi'aa dhufe. Namoonni yaada kana narratti kaasan otuma ija isaanii guutuutiin na ilaalanii bifti koo jijjiiramaa dhufe. Hinumaa daa'ima kiyya jalqabaa akkuman godhadhetti immoo habaaboo ilillii birraa keessaa baateen fakkaadhe malee dubartii deessee kaatu gonkumaa hin fakkaadhu. Abbaan manaan koollee bifa kee kanaanan sibee kanaan jedhee isa meekaappiin guyyaa cidha koo na bareeche caalaa daheen yeroon ka'u bifa koo jaarsi koollee jaallate. Kanaan ogummaan yeroo gabaabaa keessatti baradheen daa'ima koo guddifachaa hojii kanas magaala keenyatti baneen hojjechuun jalqabe. Abbaan manaan koos dalagaa anis dalagaa daa'ima lammaffaallee godhannee mana mataa keenyaarree ijaarrannee jireenya bareedaa ta'e waliin jiraachuu itti fufne. Kana qofaa otoo hin taane manni keenyi manatti hiyyeessi dhufee nyaatu manatti maatiin abbaa manaa kiyyaa fi maatiin koo baadiyyaarraa magaala aanaarraa yeroo dhufan kan itti boqotan jireenya gaarii jiraachuu barbaadan jireenya hawwanis manatti argani ture. Anis daa'ima dahuu sanyii bal'achuu nan jaalladha. Lammaffaarratti 3 sadaffaarratti 4 ijoollee dubartootaa 3 fi ilma hangafaa dhiira tokko abbaa manaa kiyyaaf nan godhadhe. Anis nan hojjedha innis ni hojjeta. Mindaa argatuun alatti yeroo magaala tokko magaala biraa deemu hojjettoota mootummaa hin feene yoo ta'e namoota daandii irraa fuudhee yookiin immoo meeshaan garagaraa fe'ee galii dabalataallee abbaan manaan koo ni argata. Kanaan garuu waggaa 2 waggaa 3 erga waliin jiraannee booda hojiin kiyyaa babal'achaa gaarii ta'aa dhufe. Maddi galii kiyya kan abbaa manaa koo caaluu jalqabe. Ilmi dhiiraa immoo bakkuma fedhettiyyuu dubartiin yoo isa
caaltee hin jaallatu mitire abbaan manaan koo hojii kiyya argee natti gungumuu waan dhiisuuf waan dubbatu narratti wallaaluu eegalee ani of maddiitti dubartoota akka koo hojjetan kan baratan 2 qacaradheen hojii kana jabaadheen itti hojjechuu itti fufee ogummaan kiyyas dandeettiin kiyyas diizaayiniiwwan ani baasus yerootii gara yerootti jaalatamaa dhufee keessumaa naannoo ayyaanaa maallaqa guddaa hojjechuu galchuu nan eegalee madda galii kiyyaanis maatii koos maatii abbaa manaa koos firoottan koos rakkate jedhee kan na kadhate kan liqeeffachuu dhufe hundumaatiif giiftii ta'een mana dabalataa abbaa manaa koo waliin bakka biraattillee ijaarree kan amma keessa jirru gadhiisnee namaaf kireessinee mana ajaa'ibaa keessa waliin jiraachuu eegallee namni naannoo keenyaa immoo aadaa fi dubbii isa bare tokko ni qabaam milkaa'ina anaaf abbaa manaa kootti aarii sammuu godhatee isheen bar mana keessatti bineensa waraabessaa nyaachisti budaadha namni balbala ishee dhaabbate maallaqa hurgufe malee biraatii hin deebi'u jechuun fa'i anarratti haasofsiisu jalqabanii ani duri maqaamaan nama amantaa qabu malee amantaa koottillee naman jabaadhe waan hin turreef wanti kun baay'eetti sammuu koo na tuqa ture abbaan manaan koo jireenyi isaa jireenya konkolaachisummaa waan na ta'eef jireenyi konkolaachisummaa immoo abiddarra deemuu jira waan hin jirreef amantaa isaatti nama cimaadha nama kadhatu nama sagadudha mi'aanis isatti dabalamuu qaba malee afaan nama kanaa narraa hin dhaabbatu jedheen fuula kiyya rabbi duratti argisiisuun jalqabe yeroon gara rabbiitti fuula koo deebisu ittuu galiin kiyya dabalaa dhufe afaan namaa waan fedhe narratti jedhan homaa gorri kiyya hin dhagaa'u ture kanaan otoo jirru bara 2014 konkolaataa haayiruu fi duwwaa mana isheetii anaa fi abbaan manaan koo binnee hojii mootummaa kana gadhiise innis konkolaataa kanatti darbee hojjechuu jalqabe hanga kanaatti anaa fi abbaan manaan koo nagaadha cabi gogiin gidduu keenya hin jiru inaaffaasaan alatti jechuudha haa ta'uutii garuu konkolaataan kun erga bitamee booda maddi galiin kansaa kan kootiin caaluu jalqabe namni alaatii wal dorgoma anaa fi inni immoo manuma keessa wal dorgomuu jalqabne wal dorgommiin kun karaa tokko gaariidha karaa biraa immoo gaarii miti kanaan otuma jennu konkolaataa kana naannoo baatii 4 akkuma hojjeteen abbaan manaan koo konkolaataa biraatti busuun lubbuun namootaa akka rabbiitti haftee konkolaataan garuu akka hin taane taatee innis lubbuunsaa harka rabbiif jettee haftee yeroo kana gaa an abbaa manaa kootiin gonkumaa kanaan booddee konkolaataa kanarratti hin hojjettu ati bar abbaa ijoollee 4 maallaqa keenyaan lubbuu kee dhabdaa nama qacarii namni haa konkolaachisu ati immoo to'adhu hin jedheeni konkolaataan baatii 2 booddee hojjetamtee yeroo baatu jechuudha yeroo kanatti gaa maddi galii karaa konkolaataan jira abbaan manaan koo isa dur bare walitti qabee baankii irra kaa'ee hodhu waa tokko godhi maallaqni hanga kanaa narra jira kan jedhu dhaabee oolmaansaa mana kaartaa sooressoota magaalaa waliin ta'uu ni jalqabaa afaan oromeeffaatiin maal akka jedhamu hin beeku qumaara tapha kumaaraa kaartaatiin mana dhugaatii keessa dhokatanii abbaan manaan koo fi namoonni sooressoonni magaalaa godina keenyaa bakka itti taphatan achi oolu jalqabee nan ilaala nan obsa baatii 2 baatii 3 maallaqa kan natti kennu abbaan manaan koo baatii 6 guutuu waan hojjete natti argisiisuu dide kanaanis baatii 6 booddee konkolaataa kanatu galii dhabe moo galii argamutu baasii kee bakee si gahuu dadhabee maal taatee maallaqa natti kennuu didee jedheen gaafadhaanii yeroo kana inni konkolaataan erga kuftee kaatee booddee bu'aa argamsiisuu miti mataasheeyyuu danda'uu dadhabdeeti sirraallee maallaqa hin fuudhu jedheen namarraa liqeeffadheen hojjechiisaan jira jedheenaaf deebisaa yeroo kana ani dhiisii kunis hin baasu oolmaa kee ana miti magaalli guutuun si beekaa namoonni ati amma waliin haasoftu kun gita kee miti konkolaataa hedduu nama qaban ciisanis ka'anis galii guddaa namoota argatanidha dhaabbii kee sirreessi jedheen isa kadhadhe yeroo kana abbaan manaan koo lakkii hiriyoota koo namoota gurguddoo magaalaatti akkam dubbataa kuni sirrii miti kana dubbachuu kee magaalli keenyiyyuu sitti gadditinaan jedhee nan ilaala galgala yeroo galu aaree gubatee dhufa sanarratti abbaan manaan koo kubbaa miilaa nama jaallatu kilaba Arseenaal jedhamu nama deeggarudha al takka haadha manaa yeroo ta'an hir'ina
abbaa manaa ofii ni guutu mitire yeroo taphni gahee guyyaa taphni kilabni isaa taphatu ni moo'eera yoo ta'e manni kiyya gammachuudhaan guuta. Gaafa moo'amee dhufummoo ajab balaa addaa waan mana koo keessatti kaasu akkuma inni mana seeneen fuula isaa dubbiseen hin taane yoo ta'e wanta inni dubbatutti tole ishi ijoollee kiyyas darbaa rafaa jedheen dafee raffadha. Guyyaa sana waan fedhayyootonni naan jedhee jecha tokko jalaatiin deebisu. Akka haadha manaatti otoo hin taane akka kadhattuu guyyaa tokko mana isaa buluuf dhufteettiin of lakkaa'ee halkan sana ofirraatii dabarsa. Sanaan ala garuu yoo tari'anis of to'achuu dadhabeen jecha kiyya dabarse. Kaballaa yookiin niitichaa akkuma na argatetti lafaan na dha'uu ni danda'a. Kana guyyaa 2-3 waan muuxadheef yaa rabbii koon oolchi jedheen akka hir'ina isaatti fudheen guyyaa inni tapha laaluuf galgaleeffate jecha tokko jalaatiin deebisu. Haa ta'uutii garuu waggoota 5 asitti biyya kana keessatti taphni gama kubbaa miilaa kanaatiin qumaarri mootummaan eeyyamee biiroo banatanii jalqabamanitu ni jira. Qumaara yookiin immoo beetingii kan jedhamu kana jechuudha. Akka hiriyoota isaa yookiin immoo dargaggoota maallaqa xiqqootiin nama qabsiisee taphatu miti. Yeroo qabsiisu 100, 200 akkana qabsiisa. Namni waggaa 5 waggaa 6 dura konkolaataa akkanaa bite yoona sadarkaa guddaarra kan gahuu danda'u abbaan manaan koo garuu guddinnii fi hojiinsaa akka kaarotii gadi deemaa gadi qal'achaa qaamaanis namummaanis nama keessaa bahaa dhufe. Kubbaa miilaa kanaan wal qabsiisee qumaara kana taphata. Taphni jira taanaan halkan hirriban qabu anaanis ijoollee koos jeeqaa bulaa. Yeroo tokko qofa qarshii 700 qumaara kanaatiin akka inni nyaateeru ana miti magaalliyyoo odeeffatee fi maallaqa sana deebisee qumaaruma sanatti galchee harka duwwaa hafuummoo anaa fi maatii isaa qofatu beekama. Kanaan maarree konkolaataan keenya otuma hojjettu yeroo ta'e ni dhaabbatti. Gaafa isheen dhaabbattu maallaqatiin dureeyyota magaala keenyaa waliin qixxee taa'u, qixxee nyaatee dhugu, qixxee oolu, qixxee qumaara qabsiisu waan dhabeef maallaqaa miliyoona 1 naaf kenni hojjedheen siif kennanaan jedhee. Yeroo kanatti ani maal hojjettaa jedheen gaafadheeni. Innis wanti ani hojjedhu homaa sin galchuu jedheenaaf deebise. Waa'ee qumaara kanaa ta'uu yeroon beekutti ani sin deebisne hin qabun jedheeni. Akkaawuntii kee ana miti manaajira baankii hedduutu beekaa. Baankii kamirraa meeqa akka qabdu baankii kamirraa immoo meeqa akka kaawwatte sitti nima yoon barbaadde naan jedhee. Anis yoon kaawwadhe yoon kuufadhe mana koofi malee qumaara miti. Waggaa amma kana konkolaataa hojjette kana godhanna naan jette na gaafattee beektaa guddina koo fi guddina mana koo quucarsitee jedheen deebiseefi yeroon isaa ganama ture naaf qopheessi guyyaa bakka hojii dhufeen sirraa fuudhanaan jedheen. Anis hin yaadiin jedheen gaggeesseeni. Guyyaa ofiiyyuu dhufuu dadhabee ijoollee natti ergee maallaqa sana dabarsii hojiif hin barbaadeera jedhee natti ergee. Anis tole jedheen mucaa natti erge nan deebisee. Sa'aatiiwwan muraasaa erga na eegee booda natti bilbilee si eegaan jiraa jedhee na gaafate. Anis maallaqni nanis siif galchuu hin jiru jedheen bilbila koo cufadhe. Qaamaan motora yookiin immoo doqdoqqee tokko yaabbatee natti dhufe. Haga sa'aatii 11tti maallaqa kana akkaawuntii koo irratti hin argu taanaan siin ana hin godhiin naan jedhee natti aadatee deeme. Kana hunda haadha manaasaa irratti akka inni maraatu kan isa taasisu qumaara kubbaaf qabsiisu hiriyoota isaatu jaarota konkolaataa gurguddaa qabanii waliin taphatudha. Sa'aatiin 11 gahee ana bira hojjettoonni gara 4 uffata kan hodhanitu ture. Sa'aatiin isaanii yeroo gahu gara manaatti galanii akka carraa ta'ee hanga galgala sa'aatii 2 sa'aatii 3 ni hojjetama ture. Ani galaa har'aa mataa kiyyaafiyyuu dadhabeera jedheen ofirraatii gaggeesse. Ofii kiyyaa ordarii namni natti kennate diizaayinii bor hojjetamu maamilli ajajate maggaarajaa mana guutuu baasaa sa'aatii 3 gahee. Naannoo toora sa'aatii 3 akkuma gaheetti abbaan manaan koo manaa na dhabee bakka hojii koo dhufee mana keessa seenee balbala cufee. Kan nama ajaa'ibu albee dhiiratti baafatan anatti baasee maallaqa kana dabarsitamuun dabarsitu jedhee yeroo na gaafatu hundaafuu albee kanaatiin gara jabaatee na hin waraanu jedheen hin dabarsuun jedheeni. Yeroo kanatti inni hin dabarsitu naan jedhee albee sanaan gaafa natti diru harka koo jalan qabadhe. Kan nama ajaa'ibu harka koo bitaa
barruu koo keessa albeen suni bahee harka koo mirgaan immoo akka inni deebisee baasee na hin waraanneef irratti qabadheen ofirra gadi taa'ee waan godhe argee mataa isaatiif nahee achumatti na dhisee abbaan manaan koo duubatti garagalee deemee kan nama ajaa'ibu waraanameen hin hiinee ergan waraanamee booddee yoon harka koo mirgaatiin albee sana harka koo keessaa baase ittuu akka maleetti dhiigni waan dhangala'uuf mana yaalaa deemuun qaba jedheen bakkan taa'ee ofirraa ka'een gara balbalaatti yeroon tiradhu dhiigni harka koorraa dhangala'u nama cheessee balbaluma jalatiin kufee haga sa'aatii 3 guutuu bakka sanaati namnis nan argine booddee matuma isaatii deebi'ee mana yaalaa hospitaala na geesse sa'aatii muraasa booda of bareen albeen sunis na keessaa ba'ee rifarii gara magaalaa Finfinneetti naaf barreessanii haati koo fi obboloonni koo na waliin deemanii sanaan torbee tokko tureen gara mana kootti deebi'ee battaluma maatiin koo isa himatanii mana adabaa galeera. Haa ta'uutii garuu yeroon deebi'u jaarsoliin gurguddoo magaala keenya araaramaa rakkoo keessanii madhaatii innis ijoollee isaaf abbaa atis ijoollee keef haadha manaaf abbaa manaa ta'aatii akka durii keessanitti waliin jiraadha jedhanii na kadhachuu jalqabanii ani na waraaneera jedheen himata irratti hin banu. Haa ta'uutii garuu kanaan booddee isaatiin gaa'ela koo keessatti arguun barbaadu inni erga narraatii adda ba'ee erga mana isaa diigee tureeraa kan ammoo dhaabee akka namummaa isaa duriitti kan deebi'u yoo ta'e anarrayyuu isaatiin nan jaalladha. Dhiirri gara biraan jireenya koo keessatti beekuu hin jiru beekuus hin barbaadu kan nagahan ijoollee babbareedoo 4 sarraatii godhadheeraa qumaarasaa jaalala kubbaa kan dhaabu yoo ta'e anaaf isa gidduu har'allee namni akka galu hin barbaadu mana isaa yoo dhufe akka abbaa manaa kootti nan fudhaa. Haa ta'uutii garuu hiriyoota isaatti deebi'ee tapha kanatti kan deebi'u yoo ta'e ani san barbaadu jedheeni tole jedhee dhiifama na gaafatee manatti deebi'ee torbanuma sana keessa garuu qarshii 100 namarraa liqeeffatee nyaatamuusaa gaafan dhaga'u poolisii waameen mana kootii isa baasee har'aa gochaan kun erga raawwatee waggaa 1 fixeera. Ijoollee koo guddifachaa hojii koo hojjechaan jiraam qabeenya keenya adda qooddanna jedheen mana murtii si'a hedduu isa dhaabeen inni garuu haadha manaa koorraa adda ba'uun barbaadu jedhee maallaqaan murtii kiyya achi butaa jira. Haa ta'u waggaa 5 waggaa 10 iyyuu hiikkaa gaa'elaa na didee na mormuu ni danda'a. Jaarsa guyyaa guyyaan akka barbaadetti erguu ni danda'a. Haa ta'uutii garuu inni keessa kootii garaa kootii citeera. Namni maatii isaarra guddina isaarra qumaara filatu egereen galgalli isaan tolu namni akkam hojjetu harkisaa maallaqa ta'e anaafillee gorsaan kiyya har'aa jaalala kubbaa fi jaalala qumaaraan gaa'ela isaa jaallatu gaa'ela isaa bareechuu fi mana haadha isaatti deebi'ee haadha isaa waliin jiraachaa jira. Kan dhaggeeffatan rakkinni kun balbala nama hedduu waan rukutuuf dursaatii formaatatti kenna. Ta'uu baannaan garuu rakkoon anaan mudate har'a bor ni hafa ni dhaabbata ni hanqata kan jettan balbala sinitti rukutee ijoollee keessan abbaa malee akka guddistaniif sababa sinitti ta'uu danda'a. Ana obboleettii keessan Jiituu Magariituu Oromiyaa keessaatii ulfaadhaa nagayaatti galatooma. Yooyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii keenya nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jecha guyyaa irraallee seenaa ajaa'ibaa obboleettiin keenya tokko nuuf ergite baay'ee irraa barachuu dandeessan isiniif qabadheen dhiyaadheera. Akka isin irraa barattaniif hubannoo cimaa ta'e tokko irraa argattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Kan nama ajaa'ibu hojii qumaaraa yookiin immoo beetingii kanaan nama yookiin immoo abbaa warraa haadha manaa goyyomsee mana 2 fi konkolaataa siinoo tiraakii tokko gurgure magaalaan jiraadhu keessatti ta'e anis qubanan qaba. Barrisaa waggaa 2 waggaa 3 ta'us har'a qabeenya kana gara maallaqaatti jijjiirree meeqa otoo jenne yoo xiqqaate naannoo miiliyoona 22-23 ol namni kun harka duwwaatti hambisee har'a kanan ijaan beeku maatiin beela'ee namni kunis ugduu dhugaatii jala ooltu ta'ee namni itti kolfu naannoo koo namni ani ijaan qaamaan beekullee ni jira. Seenaan kun kan hedduu irraa baratamudha. Hundumti keenyiyyuu gola keenya haa ilaallu jecha qophiin sa'aatii kanaaf guyyaa irraa isiniif qabadheen dhiyaadhe kanuma fakkaatti. Seenaa barsiisoo fi bashannansiisoo gara biraatiin guyyaa borii haga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii.